yaada namni baay'ee yaadaa jirruu fi yaada namni baay'een sammuu isaa keessatti yaaduuf deemu. Keessumattuu warroonni miidiyaa hordofu maaliif miidiyaan kiyya hin guddanne? Ani kun maaliifan miidiyaan kan koo hin beekamne? Maaliifan fuula miidiyaa kanarratti hin beekamne? Maaliifan agan barbaadee fi bakka hin barbaade gahuu dhabee? Yookaan immoo jireenyuma kiyya keessatti jireenyi kan koo maaliif bakka guddaa hin geenye? Ani kun maaliifan hin guddanne? Wanni han qabu kun maaf hin guddanne? Maaf hin mul'anne? Jedhee warra gaafatuu fi warra gaafachuuf deemuuf waan tokko jechuu barbaade. Egaa kana numa baay'eetu jechaa ture. Hin jedhamalleedha. Jireenya keessatti maafan bakka sana gahuu dhabee? Maafan jijjiiramuu dhabee? Maaf qabeenyi kan koo guddachuu dhabee? Maaf inni ilmaan qabus ilmaan kan koo bakka gaarii gahuu dhabdee? Yoo miidiyaa kana fakkeenya fudhanne maaf miidiyaan kiyya guddachuu dhabee? Maaliif jaallatamuu dhabee? Maaliif hordoftoota dhabee? Waan namni jedhu. Jalqabu wanni nu beekuu qabnu tokko takkaa namni bakka hin ga'a jedhee galma hin ga'a jedhee yaade galma gahuu dhiisee hin beeku. Takkaa namni hin jaallatama hojiin kiyyaa bareedu jedhee yaadee hojiin isaa bareeduu dhiisee hin jiru. Takkaa namni waan gaariin hojjedha jedhee yaadee waan gaarii hojjechuu dadhabee hin jiru. Takkaa namni xinachi ba'a jedhee baratee bakka gahuu dhiisee hin jiru. Numatu qalbii keenya keessatti waan deemnu sanaaf yookaan yeroof jenna yookaan mootu taate'aa waan deemnuun wanni sun karaatti nu jalaa dhaabbata jechuudha. Kana jechuun ani mataa kiyyatti gaafa barumsa seenu gaafa baradhu sanatti ayyoon baradhee fixa yoon baradhee bakka dhiisee biyya alaa deema biyyoota biraa deema waan akkasii waraqaadhaan biyyaa bahuu barbaadee yaadee akkuma jedhe sana galma hin geenye jechuudha baradhee inuma deeme jechuudha. Isin galee kanaaf jalqabuma waan niyyannu tokko haa tolfannu niyyaa keenya ammas katarte qofaaf ay akkas ta'ee ay gaafas gongoree jechuu caala kasichi sirreeffachuu qabna. Jireenya keenya keessatti maa jijjiiramuu dhabee maan guddachuu dhabee maan kana godhachuu dhabee jedhaa jirra. Sanaaf nuti hin sirreeffatini nuti hin sirraayini haa sirreeffannu yaada keenya haa sirreeffannu qalbii keenya haa sirreeffannu waan hojjechuu kaaneef waan goonu akka itti deemnu hunda jalqaba ofii haa tolchannu eegas yommuu wanni sun galma ga'a jennee amannu eega nuti yaannee jennee wanni sun galma nuu ga'uu danda'a rabbillee kanarratti nu gargaaree bakkaan nuu ga'uu danda'a malee waan nuti itti namaniin tokko waan nuti yeroof jennu waan nuti taate'aatti deemnu tokko galma nuu ga'uu hin danda'u jechuudha. Ilaa TikTok kana ilaaltaniimi kakiyyaa baatii 2 moo 3 eega bane. Baatii 2-3 kana bane keessatti irratti isin hojjannee baay'ees bakka sana dhannee aga yawwanaa nama 100 seennee jechuudha. Kana jechuun ni beektan akka hawaasi bakka sana jiru. Hawaasi keenya baay'ee miidiyaa kana jaallatee miidiyaa kana hordofaa jira. Achiin baay'ee namoota baay'eetu wal hordofee wal jala jira jechuudha. Ani garuu bakka miidiyaa kanii aga yawwanaa baatii amma kana keessa baatii 2-3 keessatti nama 100 hin galle jechuudha. Inni rakkina kana fide maal beektani? Miidiyaa kana jaalladhee hin dhanne namni dhaqee ammoo miidiyaan kun akka guddatuuf isin hojjenne haa guddatu jedhee isin hawwine hin jaallannellee. Duuba waan hin jaallanneef waan hin guddisuun barbaanne akkamitti hawaasi naa jaallata? Akkamitti hawaasi naa guddisa? Hin danda'u guddisuu. Jalqaba guddisuu fi jaallachuu yoo barbaade namni jaallatu yoo barbaade ofii jaalladhee ofii akka guddatu godhee irratti hojjedhee namnillee jaallatee namnillee naa hordofee namnillee naa guddisa. Akkasuma jireenya keenyas yooni mataa kiyyatti guddachuun qaba. Mul'achuun qaba waan kana galmaan ga'uun qaba jedhee yaade yaadni kiyya sun galma naa geessee namnillee yaada sanarratti hojii kiyya sanarratti na jajjabeessa jechuudha. Agan of hin jabeessinitti agan galman ga'a jedhee yaadinitti agan waan sana guddisuuf hin hawwinitti namni biraa naa hawwu namni biraa naa guddisu hin jiru jechuudha. Atis akkas isinis akkasuma waanuma fedhe haa ta'u jireenya keessatti waan tokko galma ga'uuf tattaaffachuu galman ga'a jennee abdii warannee waan sana abdiidhaan jajjabaannee waan kana bakkaanan ga'a jennee jajjabaannee jennaan namnillee nu jabeessa nutillee waan sana itti amannee jaallannee fudhannee itti gammannaan namnis itti nu gammadee fudhata malee aga nuti waan goonu tokko hin jaallatinitti haga wanni sun galma ga'a jennee nuti yaadinitti galma ga'uu hin danda'u jechuudha. Kana jechuun fakkeenya isiniif kaasu waa'ee miidiyuma kanaa jechuudha. Facebook irratti bakka Facebook amma namni Facebook dhiisee baay'inaan gama TikTok arateera. Facebook irratti namni baay'een hin argamu. Gama Facebook namni irraa hirrataa jiru irraa baqataa jiru kanarraa guyyaa muraasa keessatti nama hagan argachuun qaba yoo murteesse hinuman argadha waan an godhaa turellee. Kana jechuun baatii tokko keessatti nama 20-30 fiduun qaba yoo jedhe hinuman fida jechuudha. Maaliif miidiyaa kanallee hin jaalladhe waan kanallee bakkaanan ga'a jedhee waan ayyaadeef ni ga'a ni guddata ni mul'ata jechuudha. TikTok irratti bakka namni silaa baay'inaan jiru irratti baatii 2-3 keessatti nama 1,000 fiduu dadhabee jechuudha. Ni galee. Kuni waan an hin jaallanneef yookaan hin guddisa jedhee keessa kiyyaatti namanneef namni illee naa jaallachuu dide waan kanallee naa guddisuu dide jechuudha. Har'a miidiyaa TikTok kana yoo fudhe
wanni kun hin jaalladhullee natti hin tolullee garuu amma jaallachuun kee dirqama ta'eera. Sababni isaa maali? Hawaasi keenya akka achi jira bakka namni keenya jiru jaallachuun waan sana miidiyaa san jaalladhee osoo hin taane nama keenyaan jaalladhee nama keenyaaf jecha bakka sana dhaquu barbaade. Kanaaf asumaan tiktokii kiyya kana filoo naa godhaa. Bakka namni jiru immoo jiraachuun yoo waan gaarii hojjechuu deemtee waan sana achirraa waa hubattee sana daran gaarii gootee hojjetta. Yoo immoo waan badaa tokko hojjechuu deemaa jiraattee waan namni badii hojjete sana laaltee wanni sun edaa nama miidhaa hojjechuuf hin deemaa jettee irraa of deebifta. Kana jechuun silas waan hordofamu kanarraa yookaan waan gaarii baratama yookaan waan badaatu baratama yookaan waan bareedaatu hojjetama yookaan waan hin taanetu hojjetama jechuudha. Kana keessaa waan hojjettee si balleessuu fi si fayyadu namuma irratti ilaaltee deemta. Kanaafuu bakka namni jiru jiraachuun waa nama barsiisa.